Amma kara gaafii namni marti isaa beeku barbaadu si taraa. Innis eengadda wata live irratti taphni hamaan leenci dimtsiin leencaa marti haga nama dabbaru kan gahe sii galee. Leenca meeqattu bahee dhufee innaa mallaqa meeqattu guyyaa san gale. Birrii meeqa seene guyyaa san? Doolaara meeqattu seene guyyaa san doolaara meeqattu seene bakka. Okay, afaan Chaayinaatiin dubartii Chaayinaa takka osoo jana jalisiin jedhanii akkamitti jana jaltaa taatu kinoo biyya Chaayinaa barattemi jana jalisoo jedhanii akkamitti jana jalti afaan Chaayinaatiin xiqqoo jana jedhamee afaan Chaayinaatiin dubartii Chaayinaa hanga hin fuudhin shamara meeqa irraa jaalalli si qabdi. Baay'eedha abboo jaalalli bara torbaan torbaanii nama qabaa oola beekta. An gaafii uummanni gaafatu yoo ta'u waaqa sama billaa Maal kolfaan gooti? taatee jira. Ani gaafii uummanni gaafatu kolfaan fixa maal sin jedhan fixamamu? Asli otoo shamaraa fi dhiira dirqama fixisiin jedhanii eenyu fixa eenyu dhiiftaa? Dirqama shamaraa fi dubartii keessa dhiiraa fi dubartii keessa tokko siin jedha. Dhiira fixxee dubartii keessa dubartii fixxee dhiira dhiista. No akkasiiti anama fakkeenyaaf jaartii baay'ee qaba waan ta'eef jaartii lama faa sadii faa qaba waan ta'eef. Yaa. Goy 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 goy. Haadha manaa keetii fi obboleettii tante osoo dirqama nama Baannaa ijoollee walitti hidhanii. Haadha manaa keetii fi obboleettii tante dirqama osoo kara mana waraanaa ergisin jedhanii eenyuun ergite? Dirqama yoo tarkaanfii faa kanatti fudhatu ta'e. Laal Mubaarakii fi Reedii Aadam bakka takka osoo dhukkube dirqama kalee kee nama tokko kanni osoo isin jedhanii eenyu kannita? 1996 Isin 96 barataa kutaa torbaati. Hin jettu kaasni yoo akkanaati waggaa meeqa? Argitu miidiyaa kana YouTubeis dha'ee TikTok Facebookis any miidiyaa hawaasummaa kana argitu hundi isaa የመጋላ ልጅ ነው beektaa ani ilma qotee bulaati baadiyyaatti dhaladhee jaalallummaan na qabuu isii beeka malee. Eenyu filatta? Haadha manaa keetii fi ilmoo hanqii keessa dirqama osoo tokko filadhu isin jedhanii eenyu filatta? Wanti ati osoo yeroo kamuu dhabuu baadhee jette jettu maali? Yoo! Shamarra fuula kamii umriin jirtan jaallattoota fi kabajattoota ilmaan Oromoo kan YouTube Reedii Maankush hordoftan bam bam bam. Bam bam bam. What's up, what's up, what's up? Deebineetiin dhufneetiin jirra har'a jechaadha. Wanta ajaa'ibaa qabneetiin dhufeetiin jira. Innis maaliif waan jettan taata jechaadha. Akkuma argitan footoo maxxanseetiin ture. Aslii wajjin jechaadha. King of TikTok jennaan jechaadha. Aslii onnee sabaa. Kan jarattii mataa dhaheetiin jecha leenci kun irraan baroode. Aslii jecha kan isin beekan sani isa qabadheetiin isin yaadheetiin jira. Gaafii ajaa'iba ajaa'ibaa gaafachuu. Nee namnummaa isin keessaa gaafata gaafii ofii keessaa isin keessaa jechaadha isin galee raam jechaadha. Eegadda akkas torbaan takka dura jechaadha akkas liigii irratti taphateetiin ture. Leenci kun jecha dimtsiin isaa haga jibbisiisu mara jedhaatiin kan gadi bu'aa jechaadha. Mallaquma meeqa argateetiin jira guyyaa sana. Gaafiin guddaan amma kana isin galee jechaadha. Kanaafuu isin marti keessan waan kana dhaggeeffachuu ni barbaadan jedheetiin yaada. Mallaa kana eessa godhe rakkataate kana mara gaafanna har'a isin galee saniif jechaadha. Awwarra so viidiyoo kan hin eegalin dura likeiin 10,000 guutuu qaba viidiyoo kanatti likeii 10,000 fedhaan. Kan dhugaa isin jala likeii 10,000 subscribeiin 100,000 guutuu qaba isin jenna. Kanaaf jechaadha amma oduu osoo isinitti hin baay'isin turtiin keenya asli wajjin haa ta'u isin jedha. Yoo kan viidiyoon dheeroo taate kutaa tokkoffaa fi lammaffaa qaba. Yoo kan dheeranne taate immoo kutaa tokko irratti dhaaba waan ta'eef jechaadha viidiyoon hanga dhumaatti ilaala akka itti bohaartan abdii guddaa isin qaba. Kanaafuu warroota nan beekneef ani Riidiimaa Gaang yookaan Riidiimaa Kuush jedhama. Bamittanii subscribe tuttuqadhaan family kiyya ta'uu dandeettan isinin jedha. Banne oduu baay'isa immoo hin beeka kanallee jechaadha. Saniif amma oduu isinitti baasin karaa aslii isin dabarsaa isin jedha. Let's go! Boom! Yo! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yoo akkuma beekamu kun akkuma isin jedhe asli qabadheetiin dhufeetiin jira. Asli. Ara. Rabbiin nagaan kara chaanalii kiyyaara si fide isin jedha. Awwaal irratti. Baga walumaan baga ra'eede reedi kenna baga ra'eedan atii fi hordoftoonni keellee hundi keessanu. Baga Rabbiin karaa TikTok irraa karaa YouTubetti asii deebisee YouTube irraa baay'ee baddeetiin jirta. Ammaaf mul'atteetiin jirta. Mana hankee mana lammaffaa mana TikTok godhatteetiin jirta waan ta'eef eegale. Baga ra'eedan. Baga ra'eedan. Okay, osoo dubbii baay'ee hin baay'isin mee walumaan kara gaafitti tarra. Mee asli yeroo takka daqiiqaa takka keessatti uf nu ibsi. Asliin kun eenyuni? Asliin eessa dhalate, eessa guddatee, amma eessa jiraataatiin jira? Waa'ee kan keetii axarra nu himime. Asliin eenyu warra jedhuuf hundi isaaniitu hin beekanii. Asliin isa afaan Ingiliffaatiin Blue Black Man jedhamu. Isa immoo warri miidiyaa Dr. Aslii nama waggaa 27 nuuf barate jedhuuni. Iddoon dhaloota isaa Oromiyaadha, godina Arsii Bahaa. Isa warri jedhuun Aslii Asladdiin hima, godina Arsii Bahaa aanaa Diksisitti dhalate Asliin. Amma kan jiraataatiin hin jiru eessa? Ammaas biyya namicha Arabbi ofiin jedhaa ture san jira. Ijiptiin jira jechuudha. Masr. Ijiptiin jira. Maasha Allah. Okay, asli kenna argaa kana of nu beesteetiin jechaadha. Kara gaafii kennaatti achi tarraas hin jedha. Awwal irratti garuu osoo gaafiitti achi hin tarin uummanni viidiyoo kanaaf laayikii meeqa tuquu qabattee ni yaadda? Laayikii 10,000 yookaan 15,000 yookaan 20,000, 10,000 gadi akka hin taane. Meeqa? Ani miidiyaa kiyya kan yeroo ammaa fayyadamaa jirurratti nama viidiyoo tokkorratti laayikii 20,000,000 qabu. Mana kanatti mootu keessummaadha waan ta'eef hordoftoonni kee mootu akka rekkardii kiyya san cabsan abdii qaba. Eshi. Kanaafuu mee laayikii meeqa itti faradda uummata kanatti? Sitti himee bar, ani miidiyaa kiyyarratti manuma dhuunfaa kiyyatti nama laayikii 20,000,000 qabu. Hordoftoonni kee immoo mana keetiif an keessummaa isaanillee keessummaadha waan ta'eef rikkaardii mana kiyyatti an qabu san cabsuu qabanii. 21,000,000. Kana jechaa jechaadha. Yoo dadhaban bakka laayikii 15,000. Laayikii 15,000. Yoo kuma dadhabdan tadhumaa tadhumaa hangafootni kanneen isin jira 15,000 isin jedheera. Asliin faradee naan faradeera. Doktara bara kuma bara waggaa 20 meeqa baratee kana isin marti keessan iyyuu hin beektan jechaadha. Okay, Asli. Wanti ati osoo yeroo kamuu dhabuu baadhee jettee jettu maali? Wanti ani yeroo kamuu dhabuu osoo baadhee jedhu maaliin fayyaadha. Fayyaa malee maali? Dhabees hin beeku, dhabuus hin barbaadu. Fayyaa malee hoo? Wantoota baay'ee jira kaa wanti dhabuu hin barbaanne wantoota baay'ee jira. Waajibni murteessan fayyamaa, namni fayyaa qabu waa hunda argata. Isatti aansee wanti dhabuu hin barbaanne mallaqni jira, uffanni jira, wantoota baay'ee jira. Garuu wanti yeroo kamuu dhabuu hin barbaanne fayyaadha. Kun itti dhufa jechuudha, yoo namni fayyaa qabu waa hunda argata. Yaa, sun sirriidha. Okay. Ummuu seenaa fi seenaa keessaa dirqama tokko filadhu osoo isin jedhanii eenyuun filatta? Haadha manaa keetii fi ilmoo kan keessaa dirqama osoo tokko filadhu isin jedhanii eenyuun filatta? Obboleessa bultiin hin diigin. Wuu! Gaafiidhaan gara. Gaafii yoo namni ilma ofii filata ka, because ilmoon ilmooteeti, haadha manaallee in ulfaata, lamaanuu filannoon ammaaf seenama kama akkam godha. Filannoodhaaf dirqama osoo sitti ta'e, wanni kun dirqama osoo sitti ta'e eenyu ka filatu? Dirqama yoo ta'e seenadha. Lamaanuu iyyuu tokko maanaaf dirqama lamaan keessaa tokko ta'e seenaa filadha. Seenaa filattaa jecha. Namni baay'een garuu gaafii kana gaafadheetiin hin jira, akkasumas filata. Yeroo umrii meeqaa jaalala eegalte? Allahu akbar. Jaalala kana osoo hin eegalin isin na eegale. Ani yoo akka ijoollee zamanaa kana magaalatti hin dhalanne, amma warri amma yoo argitu miidiyaa kana, YouTubeis dha'ee, TikTok, Facebookis, any miidiyaa hawaasummaa kana yoo argitu, hundi isaa የመጋላ ልጅ ነው beektaa. Ani ilma qotee bulaati, baadiyyaatti dhaladhe. Jaalallummaan na qabu isii beeka malee bara isiin na qabde hin beeku. Turaadha garuu baradheera. Yeroo sanii ganama ganama yoo ganamee barannu, sa'a booda horii maatii eeyna. Yoo galgalee barannu bootu ganama maatii irraa eeyna. Gizema xiqqaa ta'ee loon waraatii surraa jaalala beekan. Kan garuu ka ati seeraan itti of beekteetiin feeling jaalalaa kan itti arguu bara dandeettee jechaadha, bara kamiin yaadatta bara sana? I think 1996 waan akkasii natti fakkaata. Yeroo san kutaa 7 baradha. Barsiifturraa jaalatti No way. 96 barka faranjootatii miti, ka Itoophiyaati. Aha, akka jedhi ka faranjootaatti irratti. Hin beeku, akka lakkoofsa faranjii biyya faranjii situ jira malee anaa miti. Ay, bara 1996 sila anuu hin dhalanne, osoo hin dhalatin coomni jaalala eegaleedhaatiin hin jira bara. No. Wallahi ajaa'iba. Eenyurraa jaalala si qabe, barsiistuudha? Barsiistuu eeta maqaan waamtu wayii jaalala na qabee. Ajaa'iba, argaa argata. Rabbi fayyaa nu akka malee kana waan ajaa'ibaa dhageen. Hangaafannaan isiin immoo warra fidinaan jette. Bakka ani warratti himuu sodaadheetiniin biyyaa bahe, Su'uudii deeme. Ay, ajaa'iba, wala takkaan baane tun mistiriin haaraa baheetiin jira. Ishi yaada ajaa'ibaati, waan dagatamuu hin qabne. Waan akkasiiti. Okay, wanti ati akka seenaatti hin daganne yeroo kamuu maali? Wanti akka seenaatti hin daganne. Yeroo kamuu maali yaa? Maali? Wanti ati hin daganne. Maal keessatti mee fakkeenyaaf? Waanuma ta'e keessatti, jiruma ta'e tana keessatti waanuma ta'e. Jaala. Ha? Wanti akka seenaatti yeroo kamuu hin daganne kaaseeta Fayyisaa Furiitii fi Kadiir Martuuti. Fayyisaa Furii kan Ingiliffaa sammoo. No, mana keera na deddeebisaa dadhabe, maaliif furmaanni isaa kan jedhu. Okay. Of duraaf maaltu ofee? Of duraamu. Yaa, of duratti maaltu ofeeta? Doktora ka doktora ta'ee uummata kiyya, doktora ta'uu fedha ture, ta'eera, uummata kiyya tajaajilaa jira. Ammallee kan muraan doktorummaa kiyya jabeeffadhee hawaasa kiyya tajaajiluu fedha malee homaan fedha. Doktora uummata ofiitii jiraatu ta'uu fedha. Okay, doktora uummata ofiitii. Hanga akka ammaa kana olitti jecha. Ka amma irra jirtu kana olitti jecha. Ee, ka ammaa kana. Doktora hoo jedhan beektaa, amma namni keenya ka marfee nama waraanu, kitaaba, ka kittibaataa, kan mootuu harree, hoolaa, sa'aa, sangaa sanirra eegalee ka fayyaa kana kanuma kana fe'a. Doktorummaan karaa hedduun rakkataa tokko rakkoo yoo baafte irra deddeebitee akkuma doktoraatti tajaajilta. Hiikan doktoraa hedduudha. Doktoroo kanaaf hawwiin kiyya doktora ta'uudha. Doktora keessa immoo doktora hawaasa ofii tajaajilu, hawaasa ofiitiif jiraatu ta'uudha. Achiin karaa barumsatiif akka carraa ta'ee waan addaan kuteef, ka marfee nama waraanan saniin amma immoo asuma carraa miidiyaa irratti sagalee argadhe, hordoftoota horadhe kanaan rakkataa kiyya waan danda'uun yoo qabadhe kiisha kiyyaa baasee, yoo dhabe mootu hawaasa kiyyarraa walitti qabee fi gargaarudha. Ishi erga akkas ta'e, Jawaar Muhammad doktora jechaadha. Doktora jechaa siif amma Jawaar Muhammad. No, garagara. Jawaar Muhammad hayyuudha, anaaf hayyuudha. Hayyuudha malee doktoraa miti. Ati immoo doktora kan kee akka namni harkaa tokko hin feetu na fakkaata. Anyway, namni akka harkaa tokko hin barbaadu. Dalagaa garagara. Dalagaa garagara. Ina ani kaayyoon kiyya doktora ta'e dhukkubsataa yaaluu ture. Bakka baradhee ittiin gahinsan amma dhukkubsataa Oromoo, rakkataa Oromoo yoo argee, karaa inni ittiin waan inni ittiin yaalamu walitti qabee fi geessee fi gargaaraa jira jechuudha. Lubbuu isaa du'arraa oolchaa jira. Doktora lubbuu hawaasa ofii du'arraa baraaru. Warroota hin beekneef, anaafiyyuu haaraa wanni asliin jedhe kun waan ta'eef jechaadha. Doktorummaa marfee nama moraanu bichaaf osoo hin taane, karaa kanaa illee akka jirtu beekaa isin jecha barbaada. Mubaarakii fi Reedii Aadam bakka takka osoo dhukkube, dirqama kalee kee nama tokko kanni osoo isin jedhanii, eenyu kennita? Lamaaniifuu kennu. Tokko kan qabda dirqama. Mubaarakii fi Reedii keessaa tokko kan qabda dirqama. Dirqama kun. Dirqama yoo tarkaanfii fa'aa kanatti fudhatu ta'e. Laali, Reedii illee asirra ciisee rabbiin godhini, Mubaarak illee asirra ciisee rabbiin godhini. Innaa jara lamaanuu amma kalee takka barbaachisa. Kalee takka takka barbaachisa. Garuu tokko kan lamaa kan nuti dandeessu waan ta'eef, tokko kan nu qabda dirqama. Eenyu kan itti dirqama tokkicha kana lamaan tanniin keessa? Reedii kenna, maal godhe? Silaa amma uummanni gandummaa fi jedha, gandummaa fi miti. Mubaarakama xiqqoo nyaateera, umriillee taatu xiqqoo guddaadha, qaamallee taatu furdaadha. Minaamin waan ta'eef, irra guddaadha waan ta'eef, Reediin amma qaama ofiitillee nyaattee hin wayyoofne waan taateef, akka xiqqoo isiin lafa bultu waan barbaaduuf Reediif kenna. Amma wal dhageeffatu gandummaa fi jedha. No, akka ati gandummaa hin qabne namni martuu beeka, abshir. Ay, nagoota. Ay, bakka asii dhumattee jirti wallahi. Okay. Haadha manaa keetii fi obboleettii tantee. Haadha manaa keetii fi obboleettii tantee osoo dirqama nama Baannaa ati ijoollee walitti hidhanii. Haadha manaa keetii fi obboleettii tantee dirqama osoo kara mana waraanaa ergisin jedhanii, eenyuun ergita? Obbolee aboo, obboleetti matii erga lakki silaa jaartillee baay'ee qaba beektaa, jaartii akka keessaa ergee takka waan bifadhen ta'u. Eenyu ergita? Obboleettii ergite? Waay. Rabbii kiyyaatti. Wallaahi billaahi. No, akkasii anama fakkeenyaaf jaartii baay'ee qaba waan ta'eef, jaartii lama faa sadii faa qaba waan ta'eef. Yaa. Qoy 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 qoy. Amma for example yoo jaartii lama qabaate, yoo jaartii takka ergee jaartii takkaaf obboleettii bifadhen ta'u. Jaartii takka qabda kaa. Jaartii takka qabda. Jaartii takka qabda. Jaartii takka qabda. Lakki, ani amma ilmaan illee guddisuun azaana godhaa, ilmaan kiyya gaatee nameetti naan jedhan waan ta'eef, obboleettii miti erga dantaa isiiti. Boosni. Okay, ishii bakka. Okay, ishii. An gaafii uummanni gaafatu yoo ta'u, waaqa saba billaa Maal kolfaan gooti? fixaa jirin jira. Ani gaafii uummanni gaafatu kolfaan fixa. Maal sin jedhan fixamamu? Asli otoo shamaraa fi dhiira dirqama fixi siin jedhanii, eenyu fixa, eenyu dhiiftaa? Dirqama shamaraa fi dubartii keessa, dhiiraa fi dubartii keessa tokko siin jedhan. Dhiira fixxee dubartii dhiista moo dubartii fixxee dhiira dhiista? Oh my God. Dhiira fixa. Dhiira fixxee shamara hambistee ofii hin Dhiira kennin. Shamara kana fixxee keessa seeta. Ee, dhiira fixeetiniin kophaa kiyya hunda isaaniitiifuu jaarsata. Wayne, way, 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 way. Okay. Hanga hin fuudhin shamara meeqa irraa jaalalli si qabde? Baay'eedha abboo, jaalalli bara torbaan torbaanii nama qabaa oola beeta. Torbaan Beeku, lakkaa'ee. Torbaan baay'ee si qabde. Namni ofii isaati yoo dhufee si gaafatan nama meeqa? Jaalala ofii isaatti dhufanii kan si gaafatan. Aboo, namaa walitti nan buusin, obboleessa akiraa. Moo jaalala dhufanii kan si gaafatan nama meeqa isin jedhe bara? Eenyu isin jedhe, nama meeqa? In aaran kaa, booda viidiyoo kana yoo dhaggeeffatan in aaranii bara. Amma isuma dhugaa warri dhufee si gaafatu hin jira, akka si dinqisiifatu si jaalatu kan nama gaafatu hin jira beekta. Warra akkasiitu yoo tasa viidiyoo kana dhagahin aarabe. Ani bar maqaa dhee isin hin jenne, nama meeqattu jaalalaa si gaafate isin jedhe bar, nama hagana naan jettu, nama hagana naan jedhe. Dhugaa rabbiitti hin lakkoofne, garuu akkuma ijoolleen dhiiraa shamarran ari'anii gaafatan kanatti na gaafatan baay'ee. Baay'ee. Na gaafatten ijoolleen. Sammuu fi meetti. Baay'eetti ertee jecha asitti. Okay. Ji'a keessaa guyyaa meeqa fedhiin foonii sitti dhufti? Argannaan gisee hundaa hin dhufti guyyaarraa. Oy. Okay, afaan Chaayinaatiin dubartii Chaayinaa takka osoo jana jalisiin jedhanii akkamitti jana jaltaa taatu? Kinoo biyya Chaayinaa barattemi? Jana jalisoo jedhanii akkamitti jana jan? Afaan Chaayinaatiin. Xiqqoo jana jedhamee afaan Chaayinaatiin dubartii Chaayinaa. Amma yaa'u chaanaala kee kana chaayinoonni waan jala hin jirreefi, afaan chaayinaa mootu erga bara duraa yeroo koovidii san xiyyaarri Itoophiyaa chaayinatti kufee chaayinaa wal lola waan qabuuf hin kakadheera haasa'uu dhiise afaan isaanii. Afaan Chaayinaa naasuu dhiiseerta? Argaan barbaadu, afaan chaayinaa illee haasa'uu hin barbaadu sababa xiyyaarri keenya achitti kufe. Xiyyaarri Itoophiyaa. Ishi, erga kana irra sii tara, kana irra sii tara, rakkoon qabu. Okay, abboo yaa rabbi kolfaan namitti wallaahi. Ijoollee meeqa argachuu feeta? An hawwiin kiyya hawwiidha moo haga argachuu fedha? Yaa fedhii kan kee, yaa hawwii kan keechaa. Hawwiin kiyya shamarran kutaa 11 takka takka fuudhee kutaa 11 irraa 11n sanirraa 10 10. Mee wallaahi. Ijoollee 110. Osoo si Jaartii takkas wajjin godhuu 120, ana wajjin 121 akka taanu barbaada. Jaartiin ta'e garuu haga meeqa si hayyamti? Hawwiidha. Yoo gaafatte. Kama dhugaadha yoo gaafatte. Takka ima eeyyamti. Takkan hayyamti? In eeyyamti. TikTok irraa yookaan YouTube irraa eenyuun niqqisiifatta? Sadii keessaa tokko filadhu. Tiktaakii irraa moo? Yaa. Akka sabaatti moo walumaa gala baanteeti? Walumaa galatti bakka Oromoo keessaa jira. TikToker Oromoo keessaa inni niqqisiifata. Dhiira ta'e dubartii ta'e. Tiktaakara Oromoo keessaa eenyuun dinqisiifadha bada? Eenyuun dinqisiifadha banaa? Seenaa tiyya dinqisiifadha. Ah? Seenaa san dinqisiifatta? Eh? Haadhuma maraa kan kee Seenaa haadhuma warraa haadhuma warraa kan kee dinqisiifatta? Hin ta'u sun. Sun hin ta'u. Kan biraa? No. No, daa'ima tiyya daa'ima bara. Ahaa, daa'ima hante Haadha seenaa. warraati ni bara. Okay, seenaa haadha seenaa Daa'ima. seenaa cha. Okay, daa'ima san dinqisiifatta? Eh, daa'ima. Karuma qallaaliin jalaa baate ishee haa taatu. Rakkoo. Eh, maaliif jennaani? Ishee. Akkaawuntii ina maaliif jennaan, akkaawuntii kophaa qabdi, viidiyoo ofii hojjetuu beeyti. Gizee amma nuti hojiin hojjenna jenneen anaaf famous ta'uu barbaadani jetti, ishiin hojjettu followera 60,000 jala gahuu qabde ofii irratti hojjetatti, mobaayilii kophaa qabdu fi daa'ima xiqqoodha. Qixa kenna followerii qabdi, hordoftoota qixa kenna qabdi, saniif dinqisiifadha akka itti hojjetan beektu. Akkas taanaan baguma dinqisiifatteen. YouTube irraa hoo? Amma namni daawwattoonni badheedha, amma daawwattoonni waan nuti hojjennuuf se'a kophaa ofii hojjetatti, ofii viidiyoo hin beekti, duet godhuu beekti, maal maal waan akkasii. Waggaa meeqasiin? Saniif natti tolti, hin dinqisiifadha. Waggaa 3 baatii 6. Ayo waggaa 3. Ayo waggaa 3. Oota waggaa 3 eessa oota jiru of beeka beektaa? Oota waggaa 3 ofuu beekaa laat seeraan. Isin dara kana warra beeti. Waggaa 3 jette. Wallaa qalladdan. Wallaa kan dhugaa qalladdan. Search godhi ilaali maa. 56,000 wayi qabdi. Ajaa'iba wallaahi. YouTuber Seenaa jaalattu Oromoo. YouTuber keessaa badaa dhiyeenya kana YouTube ilaaluu dhiiseyyuu baadiyyaa kennati tolaan YouTuberoota Oromoo keessa. YouTuber Oromoo kan baanyaa kee. Okay. Mee haadha warraa hankeeti sirba tokko sirbisoo sin jedhanii sirba kam sirbitaaf ammatti tana sirbiif haadha warraa hankeeti? Aboo an sagaleen kiyyallee sirbaaf hin ta'u. Anillee sirban beeku. Haadha warraa kiyyaa sirba kam sirba? Tokkochaan beeku an sirba. Ishii tokkicha yoo beektu jaalala haadha kan warraa hankeetii qabdu nu ibsi. Ibsiifama. Ibsiif jaalala haadha warraa hankeetii qabdu. Amma Amma maa akkaan jaaladhu hin beekti ibsuun barbaachisu. Ibsi yoo naan Nutti barbaada kaa. jedhanii Ibsiif hin barbaaddi. Ergixanyaa ta'ee hin beektii hin barbaaddi. Ibsiif jaalala haadha warraa hankeetii qabdu. Maaliin ibsaaf ree? Bakka ibsiif jaalala haadha warraa hankeetii Haadha manaa kiyyaa. Akka Haadha manaa koo for example yoo isiin Ee bakka akka barbaadde jedhi. Akkolaammataa bira tarte haadha ilmaati. Ishi akka barbaadde jetti ibsifate. Jaalala haadha warraa koo garaa koo ati akkana naa. Amma isiin akka itti akkolaammattu hin beektu. Akkas akkasiin jedhuuni amma isiin gizee akka an jaalala ibsuuf yoo feetu gizee an jamee jedhuun maqaan isii Jamiiladha. Jamee gizee an jedhuun baay'ee itti tolan bakka akka an jaalala ibsaaf jiru hin beekti gabaabumatti. Asli kana sitti tafaatu nu ibsiif haadha manaa warra hankeetii jaalala nu ibsi. Jaalala nu ibsiif akkanatti himti jaalala nu ibsiif. Akkam jedhee ibsaaf ree? Miira keessa jaalala of keessaa qabdu miira keessa of galchi ibsiif. Ibsiif. Mee waan isiirra jaalattu itti fa'aa himi. Aboo jaartiin mana keessa jirti matarratti nan baasirree dhiira biyya irra taree achi maal ibsaa miti. Haadha ilmooti. Okay, ishi. Ishi. Osoo haadha manaa warraa qabaachuu baatte. Laal. Osoo haadha manaa qabaachuu baatte jechaadha. Dubartii TikTok irraa kanarraa takka fuudhi osoo hin jedhan eenyu fuudha? Eenyu fuudha eenyu? Hunduma fuudha qaba. Laa takkitti mamichaa fuudhi osoo hin jedhani yookaan lama fuudhi hin jedhani eenyu eenyu fuuta tafee masitaniira. Feemasiin hunduu jaarsa qabdi. Osoo qabaachuu baatte hoo? Feemasii keessaa feemasii namni hundi beeku keessaa osoo amma warra leenca darbu kana keessaa xaliilee fuudha sila. Ijoollee akkanumaan feemasii keessaa xaliilee fi maskii mangee osoo fuudhe natti tola bakka tokko walirratti. Maskii mangee fi eenyuni? Xaliilee. Aliinee. Maskii mangee fi aliinee. Walirra fuudha sanus argi takkaan. Ee bakka tokko walitti dhufanii guyyaa tokko sa'aatii tokko maallee carraan akkasiitu hin jiru kaja dura ishiin jedha waan ta'eef Ameerikaa fi Finfinnee jiraatan tuun Minisootaa jirti tuun Finfinnee jirti akka itti walitti dhufanillee hin jiru waan ta'eef jara lamaan fuudhatira. Osoo minyooti matee osoo akkas ta'e osoo akkas ta'e osoo. Minyoota hiikkalakkaleen jara lamaan bakka tokko walitti fidee osoo fuudhee rakkoo hin qabu. Haadha manaa hankee jecha takka hin ibsiin jecha takka bichaan haadha manaa hankee ibsi jecha takka bichaan. Jecha takka ammaa jedhe saree maal akkam fakkeenya. Bakka jecha takka haadha manaa hankee jecha takka hin ibsi. Jecha takkaan maal ta'u isii jira. Waan Jaalala isii barbaadera. qabu bareeduma isii moommin. Waan barbaadera. Bakka haati manaa yaa'u haadhuma manaati waa hunda kafana. Utubama jiruuf jireenyati wanni biraa maa inni kanuma. Gimmaasha qaama tokkooti gam tokkooti. Gara biyyaa galuu karoora qabdaa? Ani moo? Karoora hin qabu. Biyya amma jirtu kanarraa osoo sii bahe, iddiliin kun osoo sii bahe, biyya kam deemuu feeta? Kanaada, Ameerikaa osoo ta'e natti tola. Okay. Amma kara gaafii namni marti isaa beeku barbaadu si taraa. Innis eengadda wata live irratti taphni hamaan leenci dimtsiin leencaa marti haga nama dabbaru kan gahe sii galee. Leenca meeqattu bahee dhufee annaa mallaqa meeqattu guyyaa san gale. Birrii meeqa seene guyyaa san? Doolaara meeqattu seene guyyaa san, doolaara meeqattu seene? Bakka. Challenge guddaa akkasii taphatame san irraa ani immaa dimtsiin maal leencaa kunuyyuu na dabbare. Isoo akkana laa na dabbare, wallaahi kan dhugaas jedhaa, leencuma kana na dabbare argu. Innaa meeqattu gale guyyaa san? Mallaqa meeqa gale?